Nagaan afaraarri jaalalli waaqayyo dachaa isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa guyyaa kaleessaa viidiyoo gabaabaa waraabeen ture. Viidiyoon sunis nama tokko qeequudhaaf miti, garuu maqaa tajaajilaa baatanii wangeela irratti warra qoosaa jiraniifini yaada kana gaafii kan akka gaafiitti gaafadhe jechuudha. Innis immoo yeroo dheeraadhaa fi seexana faana gaafii godhanii boodee akka waan seexanni ba'eetti wanta garaagaraa dubbatu. Inni kun akkuma macaafa qulqulluutti caafameetu hin jiru. Seexana baasuunis immoo dinqii guddaa tokko kan ta'e miti. Namni tokko dinqii godheera kan jedhu lubbuu tokko gara mootummaa waaqayyootti gaafa dabaledha. Gammachuu waaqayyoollee ergamoonni waaqarraallee kan isaan gammadanii lubbuun tokko gara mootummaa waaqayyootti gaafa dabalamtedha. Fakkeenyaa kan nuuf ta'u wangeela Luqaasii boqonnaa 10 lakkoofsa 9 irratti yoo dubbisattanii dhukkubsattoota achi keessaa fayyisaa saba achi jiranittis mootummaa waaqayyoo isinitti dhiyaateera jedheetu gooftaan Yesuus bartoota isaatti yeroo dubbatetti isa kanas dubbatanii bartoonni deebi'anii dhufanii maal jedhaniiti baay'ee tokko guddaa gammadaniitu lakkoofsa 17 irratti gadi buutanii yoo dubbifattanii kan isaanii gammachiise argina jechuudha. Gooftaan Yesuus kan isaanii jedhe mootummaa waaqayyoo isinitti dhufteetti jedhaati namootatti labsaa jedhe malee dhimma fuura hamaa miti jechuudha. Isaan immoo yaa gooftaa maqaa keetiin yommuu isaan abboomne hafuuronni amoonni iyyuu nuuf abboomamanii jedhaniitu gooftaa Yesuusitti gaafii kana dhiyeessan jechuudha. Deebii kana dhiyeessanii gooftaan Yesuus immoo maal jedhaanii Yesuus immoo deebiseetu seexanni akka bakakkaatti waaqa keessaa 18 irratti Yesuus immoo deebisee seexanni akka bakakkaa waaqa keessaa bu'uutti utuu inni kufuu argee ani kunoo isin mar'ataa irra torban qabaa irra aangoo diinaa hunduma irraa ejjechuu akka dandeessanii fi gooftummaa isiniif kenneera humtinuus isinii hin miidhu jedheetu dubbata. Haa ta'uyyuu malee jedhan haa ta'uyyuu malee ila torban qabaarra ejjechuu yookiis immoo wanta garaagaraa gochuu irra caala kan nama gammachiisu maalidha? Maqaan keessanii waaqa irratti waan caafameef guddisaa gammadaa isaaniin jedheera. Kanaaf gammachuun keenya maalidha? Maqaan keenya mootummaa waaqayyoo keessatti caafamudha jechuudha. Namni tokko immoo mootummaa waaqayyoo keessatti maqaan isaa erga caafamee wangeelatti kenname kana labsuudha qaba. Wangeela labsuun immoo seexana guddummaa seexanni hin qabu guddummaa isaa ibsuu miti. Gooftaan Yesuus hafuurota hamoota yeroo baase wangeela Maarqos boqonnaa 1 lakkoofsa 23 irra deemtanii yoo ilaaltanii namni hafuurri hamaadhaan qabame tokko mana sagadaa isaanii keessaa yeroo iyyaa si'uma sana caraanii yaa Yesuus nama Naazreetii dhimma keenya keessaa maaltu si buusee silaa nu balleessuu yaaddee dhuftee anoo eenyu akka ati taate si beekaa yaa qulqulluu waaqayyoo jedheen. Iyesuus garuu gab jedhii keessaa ba'ii jedheenii hafuurichi hamaan iniifatee jedha. Maal godhi? Gab jedhii keessaa ba'i jedhee hafuura hamaa sanas iniifatee jechuudha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kana seexana faana haasa'uuni tajaajila tokkorraa tajaajilaan tokko tajaajilaa arga jedhame waaqayyoon tajaajila malee seexana faana interview godha miti. Seexana faana oduu odeessa toon taane yeroo qabu yeroo seexana faana odeessu namni tokko wangeela mootummaa waaqayyoo labsa arga ta'e seexana faana eessaatti dhuftee eessaanitti baatee eessaanitti galtee isa kana gaafii isan barbaachisu. Hojii ergamootaa boqonnaa 3 hojii ergamootaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 nan dubbisa akkas jedha. Namichi Phexrosii fi Yohaannis mana qulqullummaatti ol lixuuf akka dhufanii argee horii isaanii kadhate. Phexrosii fi Yohaannis ijaan isa qaban. Phexros immoo nu ilaali jedheen. Yommus inni waa isaan biraa kan argatu se'ee ija keessa ilaale. Phexros garuu ani meetiidhaa fi warqee hin qabu wantan qabu garuu siifan kenna. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazreetiin ka'ii adeemi jedheenii jedha. Iddoo kanatti maaliif hafteessaa? Maaltu si hidhee? Seexana waggaa meeqa si qabee? Cubbuu haadha kee fi abbaa keetii jedhee
Phexros hin gaafanne maal jedheen waanan qabuun sii kennaa kan inni qabu immoo maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos nama Naazreet qaba. Kanaaf maal jedheeni ka'iitii adeeme maqaa gooftaa Yesuus nama Naazreetiin jedheetu yeroo iddoon taa'e sana maqaan gooftaan Yesuus Kiristoosii akka isa kaasee argina jechuudha. Inni kun immoo hafuura qulqulluu hojii hafuura qulqulluuti malee aangoo namni tokko hojjete yookiis immoo dandeetti nama tokkoo miti. Kun hojii Waaqayyoo baroota keessatti hojjetudha jechuudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkasuma immoo hojii ergamootaa boqonnaa 16 lakkoofsa 16 hanga 18tti yeroo dubbifattanii hojii Phaawulos hojjete argina jechuudha. Iddoo kanatti Phaawulostu hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamee hojjete malee humna nama eenyu miti. Macaafa qulqulluu keessatti dinqiin ta'e hundumtuu hojii Waaqayyooti malee hojii nama dhuunfaa tokko miti jechuudha. Gaafa tokko nuyi gara iddoo kadhataatti utuu adeemaa jirru xombooreen hafuuraa hooda dubbachuustu of keessaa qabdu tokko nutti dhuftee isheen hooda dubbachuu isheetiin horii baay'ee gooftota isheetii fi inni galchiti turte. Isheen namoonni kun hojjettoota Waaqayyo abbaati karaa fayyinaa isinitti in himu jettee iyyaa Phaawulosii fi nu duukaa inni adeemti turte. Kanas guyyaa baay'ee goote. Phaawulos garuu aaree itti galagalee hafuurichaan maqaa Yesuus Kiristoosiin akka ishee keessaa baatuuf sin abboomaa jedhee hafuurichi achumaan ishee keessaa ba'ee jedha. Asirrattis maal argina? Maqaa gooftaan Yesuus Kiristoos akka hojjete. Amma isheen kan dubbataa jirtu hafuura hooda dubbachiistudha jechuudha. Hafuura qaalichaadhaan gooftota isheetiif galii kan galchitudha. Garuu Phaawulos eessaa dhuftee, eessaan natti dhuftee, eessaan baatee, maal hojjetta, maal goota too hin jenne maal jedheeni maqaa Yesuus Kiristoosiin akka ishee keessaa baatu sin abbooma jedheeni jedha. Kuni aboo gooftaa Yesuus Kiristoos isaaf kennedha. Gooftaan Yesuus Kiristoosis immoo isa kana irratti hin dubbata. Maqaa kootiin hafuurota hamoota hin baastu, dhukkubsattoota hin fayyistu. Inni kun dandeetti nama tokko too hin taane oduu kan biraas barbaachisa too hin taane bakka maqaan Yesuus Kiristoos aboodhaan aangoodhaan gaafa lallabame dhukkubsatan kamiyyuu hafuurri hamaan kamiyyuu dura dhaabbachuu hin danda'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf namoonni seexana afaan interview gootanii tajaajila jettanii kana miidiyaa irratti laxxaftanii sheemiidha. Seexanni isinitti kolfa. Maaliif tajaajiltoonni dhugaa dubbii sagalee Waaqayyoo lallabanii dhugaadhuma dubbii sagalee Waaqayyoo lallabuu malee seexana afaan interview godhanii nutti fidanii odeessani. Macaafa qulqulluu nama nu banneetiin alatti kun hojii Waaqayyoo akka hin taane eenyumtiyyuu beekuu ni danda'a jechuudha. Waamichi tokko immoo Yesuustu wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 irratti akkas jedha. Yesuus deebisee karichi dhugaan jireenyis anaan yoo ta'e malee eenyu iyyuu gara abbaa dhufuu hin danda'u jedhe. Gara abbaa hin dhaqu jedhe. Eenyumtiyyuu karaa Yesuusiin malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluun hin danda'amu. Kanaaf karaatti mootummaa Waaqayyoo dhaalan nutti odeessa malee seexana isa kufe har'a kaastanii anatu kuffise jechuudhaaf piroosesii biraa namaan barbaachisu kun. Maqaa Waaqayyootiin namni kamiyyuu hunduma kiristaana hundumatu aboo ijoollummaa qaba. Namni ijoollee Waaqayyoo ta'e immoo hafuura hamaa baasuun hin rakkisu. Garuu kan ittiin hafuurri hamaa ba'u hafuura qulqulluu nama qabuuti yoo ta'e iyyuu namni kam kiristaana garaa guutuudhaan Kiristoos duukaa kan bu'e seexana irratti hojjechuu hin danda'u. Kanaaf seexanni nuuf haaraa miti. Kufaatiinsa gooftaa Yesuus Kiristoos iyyuu humna isaa irratti aboo nuuf kenneera. Kanaaf seexana faashinii haaraa gootanii kan nuti odeessitane wangeela dhugaa kana lallabuu wayya. Wangeela dhugaa kana lallabuu wayya. Maaliif namoonni sin hafuura seexana sana keessaa baastanii viidiyoo irratti poost gootan kuni of shamaqqaquu danda'u. Maallaan jedha namni jechuu danda'u. Miidiyaa miliyoona meeqatu namatu ilaalaa oola. Kanaaf gaarii miti. Seexana isa kufe kaastanii seexana akkattiin gombise jechuuf immoo maanni kun hojii Waaqayyooti. Hojii Waaqayyoo malee maqaa Yesuus Kiristoosiin alas hafuurri hamaan hojjechuu hin danda'u. Yookiis immoo namni gara koonaafaa dhufu inni akkasitti waaw hafuura hamaa baasaa jedhamuuf yoo ta'e kun wanta kufaadha. Wanta kufaa macarrashaa yakufaa nagar ነው።
Inna kanaafiyyu haaraa gootanii nutti hin baasina. Seexana isaa kuffisnee bira darbineerra nuti. Warra hin kuffisnee ilaalanii haa dhufanii yoo jettanii itti fufa. Garuu wangeela dhugaa lallabaan jirtan. Warri seexana baasee jettanii as baatanii postottani. Garuu kamas haa ta'u kamii wangeela dhugaa lallabuu wayya. Seexana kuffisanii miidiyaatti beekamte argachuu manna wangeela Kiristoos lallabanii wallaalummaadhaanii gola taa'u wayya. Maaliifi guyyaa isaatti gooftaan Yesuus Kiristoos gola nama baasa. Seexana kuffisanii miidiyaatti ba'anii na argaa jechuu manna gola dhokatanii guyyaa Kiristoos nama baasee ba'anii mul'achuu wayya. Maaliifi namni harka Kiristoosiin ba'ee mul'ate mootonni biyya lafaa kana ka'aniyyuu dhoksuu hin danda'a waan ta'eedhaaf. Kanaafi bishaan halkanii fi dubbiyyeessaa humtuun dhaga'uu jedhama. Yoon dogoggoruu baadhe macaafa qulqulluu faana mammaaksa ta'uu dhaabateyyuu garuu ergaa guddaa qabdi jedhee nan amana. Yeroo hundumaa gaaffii jireenya koo keessatti deebi'uudha gaaffiin kun. Namoota baay'eetu wangeelatti waan bilchaatan fakkaatanii garuu seexanaaf iddoo guddaa gaafa kennan argina. Karaatti macaafa qulqulluu iddoo tokkotti hin dubbisatiin seexanumachi bichaashii kuffisan sana postitti godhanii bakka waaw. Ani garuu waaw hin jedhu. Seexan already kufaadha waan ta'eedhaaf waaw nan jechisiisu. Garuu gaafa Yesuus gooftaadhaan waaw ameen jedheen postii jalatti barreessa. Garuu seexana isa kufaa gaafa kuffisanii waaw jedhee hin barreessu. Ilaaluudhaaf iyyuu akka dingataa yoon irra gale malee wanta kufaa ilaaluudhaaf immoo yeroon qabu. Seexana faana haasa'uudhaaf interview seexana gochuuf iyyuu yeroon qabu. Maal amma nama macaafa qulqulluu iddoo tokko yoon dubbifadhe amma seexana isa kufe ilaalu. Fakkeenyaaf ta'uu danda'a. Yookiinis immoo namni tokko macaafa qulqulluu dubbisee iddoo isaarratti immoo dhaabbate seexanas kuffisee waliin postitti gochuu danda'a. Garuu ishee seexan iyyite sana qaxxi gootanii kutattanii as baatani. Jabaadha. Garuu warra macaafa hin dubbifanneefini sodaadha malee ani eenyumtuu nan gowwoomsuu hin danda'u. Garuu jabaadha macaafa qulqulluu dubbisaa sirriitti gaariidha. Nama nyaatetu randa ba'a. Nyaadha. Warri nyaanis nyaadha. Warri seexanaaf immoo waaw jettanis dhiisa girriin hin barbaachisu. Seexanni already kufaadha. Kufeera ka'uus hin danda'u. Aboon nuuf kennameera irratti. Seexanaafis waaw nan jechisiisu. Wangeela dhugaa lallabuun gaariidha jechuun barbaadetanii eebbifamaa dogoggora jiruuf immoo dhiifama. Warri wangeela dhugaadhaan lallabdan isa kana keessatti qoodan qabaattani. Warri wangeela dhugaadhaan wangeela dhugaa lallabdan. Garuu wangeela da'effatanii warri mul'adhaa jettani dhokachuun keessan hin oolu. Yeroodhaan mul'achuu dandeessu dhokachuun keessan hin oolu. Dhugaan jirus immoo kanuma.